Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Akkam jirtan, obboleewwan keenya? Hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii isinirraa jiraatu isin jecha. Warroonni chaanaalii keenyaaf maatii taatan, baga irra deebitanii gara chaanaalii keenyaatti nagaan dhuftan isin jecha. Warroonni ammoo chaanaalii keenyaaf haaraya taatan, subscribe gochuudhaan mallattoo alaarmii tuqaatii all ka jechuu irratti tuqaa, notificationiin yeroo hunda akka isin bira ga'uuf jechuudha. Kanaaf darsii keenya kaarraatitti isin dabarsaa, ammaaf kallattiidhaan garuma darsii keenyaatitti waliin haa ceenu. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد، كانت aansuudhaan darsii keenya, darsii barumsa usulu thalaatha, barumsa sadaffaati. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم, beekii jedha abbaan kitaabaa. اعلم jechuun kalimaa dubbii nama waan tokko barsiisuudhaaf deeman, kalimaa san irratti ittiin dammaysuudhaaf jedhaniin jechuu. اعلم, beekii, رحمك الله, Rabbiin rahmata si haa godhu, أنه sha'aniin takkaa inni يجب علينا, nurratti dirqama taya, تعلم, baratuun, أربع مسائل, gaafii afurii yookaan wantoota afur beekuun dirqama nurratti taha. الأولى, ka duraa afran san keessa, العلم, beekumsa. وهو, cilmiin sun, beekumsi sun, معرفة الله, Rabbiin beekuudha, ومعرفة نبيه صلى الله عليه وسلم, nabiyyii isaa beekuudha, ومعرفة دين الإسلام, دين الإسلام, amantii islaamummaa beekuudha, بالأدلة, ragaa wajjiin beekuudha. الثانية, ka lammaffaa, العمل به, waan baratan san, waan beekan sanitti dalaguudha. الثالثة, sadaffaan, الدعوة إليه, gara waan baratanii sanitti takka diinal islaam sanitti waamuudha nama jechuu. الدعوة إليهin eega baratanii ifii immoo itti dalaganii waan sanitti nama waamuudha. الرابعة, afraffaan, الصبر, obsuudha, على الأذى فيه, rakkoo achi keessatti namarra gayuurratti obsuudha. Wayta dacwaa san namatti geessitu, wayta waan sanitti, waan barate sanitti nama waamtu, rakkoo achirratti sirra gahu irratti obsuudha. الصبر, obsuu, على الأذى, rakkoo, فيه, دعوة إليه san keessatti namarra gahu irratti. والدليل قوله تعالى, ragaan asirratti jecha Rabbii olaaniiti. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر, Rabbiin keenna أقسم جل جلاله بالعصر, Rabbiin keenna waan fedheen kakataa. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون, Rabbiin waan inni dalagurraa namni isa gaafatu hin jiru, hin gaafatamuu. Kanaafuyyuu Rabbiin asritti kakadhee jedha. Asriin takka zamanallee ni taha, takka salaatuma asriituu, yeroon asrii sanuu nima taha, homaa rakkoon qabu. Gara hundattuu Rabbiin asriitti kakadhe, salaata asriitiin kakadhe yookaan zamanatti kakadhe, Rabbiin waan fedheen kakatuu dandaha, sun isaaf mala. إن الإنسان, ilmi namaa, لفي خسر, hongoo keeysa jira. Cufti namaatu, eenyu malee? إلا الذين آمنوا, illaan أداة تثنية keessaa foohee kopha baasu jira. Amma Rabbiin kenna eenyu malee? إلا الذين آمنوا, isaanan Rabbitti amananii, وعملوا الصالحات, gaarii dalagan malee, وتواصوا بالحق, ka haqa walii dhaaman malee, وتواصوا بالصبر, ka obsa walii dhaaman malee rakkoo isaanirra gahu irratti. قال الشافعي. Imaamu Shaaficiin jedhe rahimahullahu ta'aalaa, Rabbiin ol aane rahmata isaa haa godhu, Law maa anzalallaahu, osoo Rabbiin keenna buusuu baatee, hujjatan, ragaa takka, calaa khalqihii, uumaa isaa irratti, illaa haadhihi suurata, suuraa tana malee, suuraa wal casrii tana malee, lakafathum, silaa isaanii geettii isimmaan qoftiyyuu. Waqaala al-Bukhaariyyu, Bukhaariin ni jedhe, Imaamul Bukhaariin rahimahullahu ta'aalaa, Rabbiin ol'aane rahmata isaa haa godhu, Baabul cilmi, baaba beekkumsaa, qabla al-qawli, jechaa fi wal camali, dalagaan duratti. Imaamul Bukhaariin kitaaba isaa keessatti yeroo jalqabu baabul cilmi qabla al-qawli wal camali, dura ittiin dalaguu fi jechuun durattillee maaltu dursa? Beekumsa dursa. Baaba beekumsaa jedhe. Baabul cilmi jechuun baaba beekumsaa, qabla al-qawli, jechaan duratti, wal camali, dalagaan durattillee. Waan tokko osoo hin beekin dura jechuu fi itti dalaguun hin danda'amu. Dura barachuutu dursa jechuu. Kana keessatti diin al-islaam mata dureedha. Waddaliilu, ragaan, qawluhu ta'aalaa fa'lam, beeki. Ragaan jecha Rabbii olaaneeti, fa'lam, beeki, annahu laa ilaaha, haqaan gabbaramaan hin jiru, illa Allah, Rabbi malee, wastaghfir lidhanbika, ma'asiyaa keetiif araarama barbaadi jedheen. Rabbiin kenna rasuula isaatiin maal jedheen? Dura, waa hunda dura, fabada'a bilcilmi, beekumsaan jammare, qabla alqawli, jechaa fi wal camali, dalagaan duratti. Rabbi Nabi Muhammadiin maal jedheen? Fa'lam, beeki jedheen. Dura barumsati dursa jechuu waan hundayyuu. Fabada'a, jalqabe, bilcilmi, beekumsaan, qabla alqawli, jechaa fi wal camali, dalagaan duratti. I'lam, beeki jedha ammallee abbaan kitaabaa rahimaka Allah, Rabbi rahmata sii haa godhu, annahu sha'niin yajibu, dirqama taya, calaa kulli muslimin, mara muslimaa, gurbaa muslimaa irratti, wa muslimatin, dubartii muslimaa irratti, ta'allumu, baratuun, haadhihi thalaatha masaa'ila, gaafiiwwan takka wantoota sadan tana barachuun, wal camala bihinna, isittillee dalaguun. Al'uulaa, ka duraa, anna Allaha, Rabbiin, khalaqanaa, nu uume, warazaqanaa, nuu hire, nu nyaachise, walam yatruknaa, nun dhiifne, hamalan, bilaasha. Walam yatruknaa, nun dhiifne, hamalan, bilaasha. Maal dalagere? Bal arsala ilayna, gama keennatti erge, rasuulan, ergamaa. Faman adaa'ahu, namni ergamaa san tole jedhe, dakhala aljanna, jannata seena. Waman casaahu, namni ergamaa san dide, dakhala annaar, ibidda seena. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, ragaan jecha Rabbii ol aaneeti, innaa arsalnaa ilaykum, nuti erginee jedha Rabbiin Quraana isaa keessatti, ilaykum, gama keessanitti, rasuulan, ergamaa, shaahidan calaykum, isinirratti ragaa bayaa ka tahe, kamaa arsalnaa, akkuma ergine, ilaa fir'awna, gama fir'awnatti, rasuulan, ergamaa akkuma ergine, gama keessanitti illee ergaa ergine. Wahuwa nabiyyunaa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa'asaa, dide takkaa kallafe, fir'awnu, fir'awna dide, arrasuula, ergamaa dide, nabiyyallaahi Muusaa. Fa'akhadnaahu, isa qabne, akhdan wabiilan, qabaa jajjaba takkaa qabaa laalessituu. Athaaniyatu, kalammaffaa, anna Allaha, Rabbiin, laa yarda, hin jaalatu, an yushraka macahu, isa waliin eda'amuu takkaa dabalamuu, axadun, tokkoon namaa, fi cibaadatihi, gabbartii isaa keessatti, laa malakun, malaa'ikaan, muqarrabun, dhiheeffamaalleen. Malaa'ikaan Rabbitti dhiheeffamtuu taatellee isatti dabalamuu hin jaalatu. Laa, hin tahu, malakun muqarrabun, malaa'ikaan isatti dhihaatulleen isatti isa waliin gabbaramuuf, isa waliin eda'amuuf hin tahu. Walaa nabiyyun, nabiyyiin, mursalun, ergamaa tahelleen. Isa waliin eda'amuu gabbartii isaa keessatti hin jaalatu Rabbiin keenna. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, ragaan jecha Rabbii ol'aaneeti. Wa anna almasaajida, masjidawwan, lillaahi, Rabbii keennaa fi, falaa tad'uu, hin waamatinaa, ma'allaahi, Rabbi wajjiin, ahadan, tokkoo namaa. Wa anna almasaajidaan kun takka ibaadawwan hunduu lillaahi Rabbii keennaafi. Falaa tad'uu, hin waamatinaa, ma'allaahi, tokko Rabbi wajjiin, ahadan, tokkoo namaa. Isti'aara keessa jira jedhanii wa anna almasaajida ibaadawwan jechuudha. Min dhikril juz'i wa iraadatil kulli jedhaan warri isti'aaraa. Athaalithatu, kara sadaffaa, anna man axaa'a arrasuula, namni ergamaa Rabbii tole jedhe, wa wahhada Allaaha, ka Rabbi tokkochoomse, laa yajuuzu lahu, isaaf hin gahu, isaaf hin baqqa'u, muwaalaatu, jaalallee godhachuun, man haadda Allaaha, nama Rabbiin diinome, nama Rabbii keennaan diina tahe jaalallee godhachuun isaaf hin gahu, wa rasuulahu, nama ergamaa isaatiinillee diina tahe, nama ergamaa Rabbiitii fi Rabbiin diina tahee jedhe jaalallee godhachuun isaaf hin gahu, walaw kaana, osoo taheellee namni sun, aqraba qariibin, irra dhihoo dhihoo. Irra dhihoo dhihoo jechuun irra akkaan kan namatti dhihaatu jechuudha. Aqraba jechuun irra dhihoo, qariibin dhihoo. Nama namatti dhihaatu keessatti ka irra si dhihaatu jira mire. Yookaa adeera keetii fi abbeeraa keetii fi eessuma keetirra maaltu irra sitti dhiyaata? Haadhaaf abbaa keetu irra sitti dhiyaata, akkasuma jechuu. Osoo ka irra dhihoo dhihoollee tahe. Waddaliilu qawluhu ta'aalaa, ragaan jecha Rabbii ol aaneeti. Laa tajidu, hin gartu, qawman, tuuta, yu'minuuna billaahi, ka Rabbitti amanan, wal yawmil aakhir, guyyaa boodaatittillee ka amanan, yuwaadduuna, ka jaalallee godhatan, man haadda Allaaha, nama Rabbiin diinome takkaa xilaatome, wa rasuulahu, ergamaa isaatiin, walaw kaanuu, osoo tahaniillee, aabaa'ahum, abboota isaanii, aw abnaa'ahum, takkaa ilmaan isaanii, aw ikhwaanahum, takkaa obboleewwan isaanii, aw cashiiratahum, takkaa gosa isaaniillee osoo tahanii. Ulaa'ika, orma san, kataba, Rabbiin keenna malee gartanii dirqama wajjabsiisee jira takkaa barreessee jira, fii quluubihim, qalbii isaanii keessatti sabachiisee jira, al iimaana, iimaana qalbii isaanii keessatti sabachiisee jira, wa ayyadahum, isaan jabeesse, biruuhin minhu, ergaa isarraa taateen, wa yudkhiluhum, isaan seensisa, jannaatiin, oorruuwwan, tajrii, ka yaatu jala malee gartanii jannata sanii, min tahtihaa, jala isii, al anhaaru, laggeewwan ka yaatu, khaalidiina fiihaa, haala zalaalam tahoo tahaniin achi keessatti, haala abad tahoo tahaniin, radiyallahu anhum, Rabbiin isaanirraa jaalate, wa raduu anhu, isaanillee Rabbirraa jaalatan waan Rabbiin isaanii kenne. Ulaa'ika, ormi sun, ummanni akkasii sun, xizbullaahi, jama'aa Rabbiiti. Alaa, dhagaya, inna xizballaahi, jama'aan Rabbii, humul muflixuuna, isaanii ammallee gartanii milkaahoon. Rabbii warra sanirraa nu haa taasisu insha Allah. Isinitti illee dheeressee darsiin irraa asuma irratti raawwata. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.